Yooyyaa ashamaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Kun chaanaalii yuutuubii Nasruu Abbaa Hojiiti. Namoota mee inuu hojjetta, wanni ati hojjettu mee itti hojjettee nu agarsiisaa hin jirtu jettanii fila, kunooti ka hojjetaa jirru kunooti. Mana kana immoo bareechitanii beektan. Bareechitanii beektan jedhee yaada, viidiyoowwan isin dura isin hojjetaa turre, bakka ta'ee isin hojjetaa turre guutuu irratti jechuudha. Kanaaf gibbii makii keessatti hojjetaa jiraachuullee akkana amantaniif, nuti ka hojjennu hojii kijibaa osoo hin taane hojii qabatamaati. Egalee bakka tokko miti, yoo xiqqaate bakka lama branchii qabna. Kun immoo kama dhiyeenya kana asitti as deebisee jechuudha, gimmaasha irraa. Ijoollee maddabne. Sarraatayoon hin jiranii, sarraatayoon hunduu gahee mataa ofii qaba. Fakkeenyaaf amma kun ogeessa. Anaaxidha. Kun amma waan kana walitti tumee walitti awwaaqaruudha yookaan hin awwaaqara jechuudha. Finishingii ka hojjetu yookaan kariigu immoo, ka asha immoo adda jira, ka qalamii dibu immoo adda jira. Isinii galee, fakkeenyaaf asitti amma warri qalamii dibu yookaan warri finishingii hojjetu kunoo kana hojjetanii jiran jechuudha. Kun walitti tumee fi yookaan mummuree fi lafa kaa'a. Kun immoo waan kana diba jechuudha. Qalamii boora kana warri dibullee ogeessa biraati. Dibee irraa sukkuuma, finishingii jedhama. Finishingii ogeessan immoo, fakkeenyaaf TV standii kana ilaala, amma balballi kun ittiin gaxxamamne. Kunoo balballi ittiin gaxxamamne, balballi illee qalamii dibamee taa'aa jira jechuudha kan kana. TV standii kun amma fakkeenya nu biratti hojjetamee jechuudha. Argaa jirtan, kunoo laala. Kanaaf kunoo ajaboolleen gibbii keessa jirti kan argaa jirtan kana. Kun chaanaalii Nasruu Abbaa Hojiiti. Namni maqaan kee Oromiyaa Oromiyaa jedhamu ta'a yeroo baay'ee nu qeequu barbaaddu takka jechuudha, achumaan akka fayyaa argattuuf xiqqoo fayyaa sitti kennuufi akkas yaadhatiyya. Ammaayis kunoo kunillee fakkeenyaaf argaa jirtan kun biffeedha. Kan hin ashaamii kun jechuun, inni kun jechuun biffee cornerii fi corner biffeedha. Asiin mastaawotii, kunis mastaawotii roga sadii mastaawotiidha. Madardaraan ittiin galle ganaadha. Madardaraan ittiin galle, madardaraan kan itti galu immoo mastaawotiidhaani akkasi. Inni boorri kun immoo algaawwanii ganaa ashaamee rigamee halluu biraatiin ba'a. Kunniin illee algaawwanii maqaan isaa jechuudha. Duuba kana immoo kitcheniidha. Kitchenii guddaa obboleettiin teenya biyya Kuweet moo Kwaatar irraa nu ajajjee gartee Arsii Nageellee, Arsii Nageellee, Nageellee Arsiitiif jechuudha. Kitchenii haggana gahu kana agartanii, kitchenii bishaan lagaa fakkaatu kana hojjennee kennineefii jirra, dhiyeessineefii jirra. Isinuma bira naa haa ta'u jettee dabalataan meeshaa biraa kun isin gammachiisee jennaan meeshaa biraa takka lama jettee meeshaa afur moo shan nu ajajje fakkeenyaaf jechuudha. Kitchenii kana ilaalaa. Haga inni dheeratu agartee, 2 meetir ከ60 ni galee akkasi. ይሄን የመሰለ bishaan ka fakkaatu gubbaa isaa kana mootuyyuu, namoonni tokko tokko kitchenii yoo hojjechiifatan inni kun nu biratti bifa adda ta'een dalagama. Adda ta'ee wanni dalagamuu waan biraa osoo hin taane waterproof, haala bishaan seensisuu hin dandeenyeen, chemical hardener and resin jedhamuun, epoxy keemikaaladhaan jechuu, asirratti dalaguudhaan akka inni gonkuma waan feetee asirra dalagatte bishaan seensisuu hin dandeenyetti hojjenna jechuu nuti. Namoonni kuuwwan immoo xaawulama qofaan isin hojjetanii gaafa bishaan seene xaawulaan qalamii waan dibameef bishaan ni seensisa, zeeroo dhuyidaa jechuu. Kun immoo waterproof ነው የምንገጥምላችሁ እኛ waterproofiidhaan isin hojjechuu dandeenya jechuu. Kanaaf akkasitti Oromiyaa Oromiyaa amma deebii argatte natti fakkaata. Akkasii mire, akkana hojii keenya ganamaan eegalle. Wallaa hojii keenya akka kana ganamaan eegalle. Maashaallah nuun jedhaa gaa. Kunoo ganama irraa yaasaa jirra. Akkasi. Kana fakkaata hojiin keenya. Akkas. Kanaaf kunillee immoo asumaanuu naa qabadha. Obboleessa kiyya maadha. Obboleessa kiyya taannaa yookaan obboleessa xiqqaadha. Sheekii jedhama. Waan nagayaati jedhe. Akkas isiniin jenna gaa, ulfaadha, galatoomaadha. Anallee yoo na laaluu barbaadan immoo asumaanuu akkam fakkaata abbaan ajaboo wayita hojii hojjechuu kan jettan taate, minaalbaat yoo laaluu barbaadan isin agarsiisa. Akka kana kunooti gaawunii keenya godhannee hojiitti jirraa jechuudha. Amantanii amanuu baattanis. Yoo amantanii amantanii, yoo amanuu baatin immoo tuyyuun amantanii irra deebitanii akkas amaniin fayyitaadha siyya.